Gadaa Mu'aawiyaa bin Abii Sufyaan radiyallahu anhu ardaah kaatibu alwaxyi gadaa isaa keessa jallisiin guddichi giddibii laga hidhaa bishaanii guddicha saddu Mu'aawiyaa ka jedhamu waadi al-Aqiiq keessa dhangala'ee dhufe. Jabala Rumaatiin duubarraa waadi al-Qanaat ta jedhamtu wajji waliin makatee sahaabaa naannoo kana jiran iddoo kana iddoo isin argaa jirtan kana jiran bishaan dhufee itti guutee qabrii cabse. Achii Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan sahaabota Rasuula Rabbiitiin mari'ate. Akkam goona bishaan qabrii sahaabaa kiraama gurguddaa 70n san cabse jennaan baafnee bakka biraatti haa jijjiirruun yaada sahaabaa gurguddarraa dhufe ta'e. Sahaabaa 70n guyyaa san qabrii cabsanii baasan. Raajitu mul'ate jedha warri siiraa wayta dubbatu Ibnu Teeymiyyaan rahmatullaahi alayhi Majmuu'ul Fataawaa keessatti karaamaa saalihtoota sahaabaadhaa Rabbi kenne keessaa tokko jedhe Hamzaa bin Abdul Muxxalib gaafa qabrii san cabsanii baasan.